Gammadaan. Inni bareedaa kunoo. Kun bareedaadha ammaa sitti. Bushaawaa qoonqoo si rifeensaa keessaa qaba. Agiroo soogiddeedha. Hoteelli jalli kaa'amne filan maal gootaa jechuun. Afnaan maan ta'e boochee. Assalaamu alaikum Warahmatullahi wabarakaatu. Hordoftoota chaayinaadhaa Marruu Show. Kan taatan hundi keessanuu arraan tana qophii addaa isinii qabannee dhiyaanne akkuma agartanitti saahiba kiyya Mustafaatu na bira jira. Arraan tana laaqana wajji nyaachuu deemna manatti jechuudha. Ayyaaniin laaqana nuu godhennee ni jira. Bas ayyaan gizee laaqana fiddee na gargaartaati. Si gargaara jabaadha. Waan hin joonaan laaqanni mi'aawu laaqanni maali qulqullina hin qabdu rifeensaa keessa jira maarree jedha. Dhalaa wanni isiin dubartii wanni isiin jibbiturraa waan akkanaati beekta. Nyaanni kee qulqullina hin qabu gizee jaaniin hedduu aarti. Kanumaa wajji afnaanis nu wajji jirti. Afnaanis nu wajji jirti. Ayyaan akka ajaa'ibaatti irraa arraan tana waan isiin daawwattoota daawwattoonni Marruu Shawaatti takka ayyaan irratti hojjetteen beektumaa irratti hin hojjennee naan jechaa jiran beekta. Kanaafuu har'a irratti hojjennee irraa hafalla. Ati ammoo garuu na gargaaruu bichaan irraanfatin. Si gargaara sirri si gargaara. Akka ajaa'ibaan na cinaa dhaabbachuu qabda jiseen. Akkanaan siin jaa Mustafaa nyaanni kun hin agartuu rifeensaa siin jaa beekte. Ee numa jira jettaa Numa jira, beekta. Akka keessummaa keessummaa keetiis kaa kan dagannee Hin dagadhu, hin dagadhu. Akkasitti ee ni jira jetta daawwattoota keenya nu faana tura har'a ayyaana hanqa isiin boojjattuu hin dhiisnu isiniin jaa. Ta uummata ijoollee biraa goote hunda irraa hafallaa inshaallaa turtii gaarii nu wajjin godhaadha isiniin jennaa. Viidiyoo kana gisee daawwattan like, share, subscribe godhuudhaan maatii keenya kan taatanii jirtanis kan maatii hin ta'inis kan maatii keenya taatan share godhuudhaan kan maatii keenya hin ta'in share, like, subscribe godhuudhaan cinaa akka dhaabbattan abdii guddaa qabna. Galatoomaa karaa viidiyoo. Waan irratti arganis nasiiba keenya gaa'e. Yaa ayyaan! Ayyaan kana nuu hankaa! Haa? Sa'aat akka nu dhiyeessitaa isa maali? Maali maal godhu jirta seete isa? Dibicha baharaa qalu jirta? Afnaan! Hayya gadaa! وين الغداء؟ أفنان غابنا. Afne. أين الغداء؟ أين الغداء؟ مين أكلني؟ Hayya wayin bishaan malee fiduu afne adama. مين أكلني؟ هم مين؟ خذ خو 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 يا أفنان Hattu kaayya. وين هم؟ خو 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 Siifummaa teetis baay'ee isin godhuudha isin. Baay'ee isin godhuudha isin. Fidi fidi mee bishaan sana fidi. Fidi kot. Dafi. Mee laaqanni mee ham ham waynu. Waynu ham. Ham waynu. Afnaan. Afnaan. Waynu ham. Waynu ham. Ho ho. Ho. Ho asmi dhungadhu ati halas. Taali mu'a. Afne. Hay. Ho ati mu'a na godhi ati laaqanan fidini ati mu'a na godhi. Ho. Afnaan. Aangi ta'uu beeyte isa isin. Ho. Hayya afne. Afnaan. Mu'a mu'a baaba. Hayya. Baaba mu'a. Baanu afnaan alaboo deemu Ho. deemu. Ho baaba mu'a. Ha afne kot kot. Hayya. Ne. Mshi. Afne. Baaba mu'a. Afne kot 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 kot. Baba. Ah. Kot. Ha ma. Ha. Ha. Hem. Afne. لا. Hayya afne. وين الغداء؟ غدا وين هم؟ وين هم؟ هيا يا عيان صمالي وين؟ Bishaan harkaatis dafii nuuf fidi mee? Maali akkana maa? Dibicha nu qareetti. Tefe sokataa hin jiru. Nyaara ayyaa eessa teette? Gadi hin taa'in kaa. Afne afne ha ha. Afne. Ha haba. Ha ha ha. Hana. Afshin. Afne. Ayyoon baabaa mu'aa yoon goone baay baay hin deemu falaas. Afnee. Sawi baabaa mu'aa. Baadeen baay baay. Hayya. Hodda fi baabaa mu'aa baay baay. Hayya. Mu'aa. Aywa. Baabaa mu'aa baay baay mu'aa. Awwal mu'aa. Asirratti yaa'u deemtayya. Hayya baabaa mu'aa. Sawi mu'aa. Afnee. Mee bishaan harkaasan. Qaad achitti wayi. Inni qannoo asitti qannaanuu fi dafaasan. Ajaa'iba qabda waan Maa. Keessumaa jiraa mi'aarra. Ayya. Aywa. Mustafaa keessummaa godha arraas. Ummati. Afnee. Bas bas. Ah, baabaa jenna. Afnaan baabaa jenna. Baabaa jenna. Ha? Hin feetu? Fala sana baay baay. Hin geessu warra. Baabaa maa yoon goone baay baay maafish. Ha? Uff. Sanuu fide baabaan bishaan wayi. Keessummaa jira siin jenne bar gisee taaniin dhiqadhaamii gabbee. Maatii biraan. Illeetti kottu kottu. Haydi haydi. Saayoo kan kaan godhu. La la dhiisi kottu. Kanaaf eegu jedhamee akka nama dibicha qalee sa'aat akka ta'e maal isaa? Wannoon fedha. Siiraan fida. Afnee. Haa? Daawwattoota afeera haanaan. Afnaan. Kam akkamidha? Akkamidha Mustafa? Akkam? Maal itti naqxamu? Yertiidha. Ha? Yertii ruuzaati. Maal ruuza? Yertii ruuzaati. Naannoo akka duraaniitti mi'a nyaanna maal isa? Wallaahi billahi mi'aadha kun. Naan waan keessa jiru ammaas maal waan dubbaadha? Maala kun kuusaadha afaan ifa keessa kaayatu. Qoonqoon soogiddaan hin qabdu bara. Soogidda maali baa? Hojjettiin goona goona. Wallaahi. Maal kaasa? Fiduu? Sadi lama gootee qo'ee ilaa ammaa godhu jirtu maali dilla kun? Akkam jettu. Qoonqoo meessitee namaan gootu yookaan firaadis hoteelaa nyaanna maal isa? Wallaahi mi'aadha leeshu. Akkamitti Akkami mi'aadha isa wallaahi jettee kakkattaasanu? La qammaftee ilaalte mafnaan. Mustafaa ni mi'aawa qoonqoo kun? Qammaftee ilaalte mafnaan. Ni mi'aama waan biraati maal mi'aama waan biraati. Wallaahi dhame. Ayya. Ni mi'aama waan biraati. Maal afaan keessa albaasa? Barwan mee dheeraa. Lukkuun dullatti fakkaatti. Ana akka dheeree. La la. Ana akka dheeree rukkoo. Ruuzuma balleessa lukkuu miti. Daawwannaa ruuzni mi'aadha akkasuma. Laa laa rifeensaas laa. Saffaa rifeensaa. Mee rifeensi saffaan billaa leek maalaak? Abaan agartuu rifeensa isaa keessummaan nurra jiraan raawus kaasa jechuudha. Maal ta'a isa ture? Rifeensi yoo jiraatu akkasuma rifeensaa nyaata keessa jira naan jettaa saffaan. Doo keessumaa ta'u kun saayiba qiyyaami rifeensa nagartu. Mee rifeensi saffaan meesha jira? Qoonqoonis mi'ootu soogiddaas hin qabdu saayirraa rifeensa keessa qulqullinni hin jiru waan irraa dhiisee hafe. Akkam gizeetti baaba ajaa'iba qabdaati qulqullinni akkamitti hin jirre? Kunnoo rifeensa nagartu. Nyaata keessa moo? Hin agartu kun maal keessaa? Meesha jira naan agarsiisi mee? Mustafaa kun rifeensaa miti. Rifeensaa miti? Safaan irraadis waan akkanaa rifeensi eessa jira? Tasa keessa bu'ee yaadii rakkoon. Ija Keef tasa akkami isin fuula shafanattee rifeensa shafanattee qoonqoon gootu? Wallah. Tasa taasa. Wallaahi Teessuma billahi. taatus akkuma murteessira. Yaa Safaa wallaahi laazima mataa kiyya yoo hin shafanne alaadaan seenu tamaam. Namarratti akkana naman xiqqeessin takka immoo naman qaanneessin. Yaa fi xiqqeessuu miti kana agartu mucaan saahiba kiyyaa saahibni kiyya odoo rifeensa harkuu booda jaartiin isaa akkanaati boosee qulqullina hin qabdu naan jaala. Akkami xiqqollee aanu raadis. Qulqullina naatu hin qabne boo maal Adeemee alaa nyaannoo teera. Mala kiyya. Mucaan namaa maatti bisheessite rifeensi isa keessa jira bee Safaan nyaachuma keessaa hin qabne nyaata alaa barteen isaa wallee nuun sin addu. Waa haalaa sanii irra jira akkamii gara nyaata alaa. Eeyyaa namni Biyya tana nyaata dhiiraa godhallee kan dhiirti gootu numa mi'aawa isinirra. Akkam. Kan dhiirti gootu dhalaarra mi'aawa qoonqoon isaanii. Mee rifeensi akkamii takka naan irraa kaasee beekta keetumaa keessa guyyeensa akkam ree rifeensi humna rifeensi kiyya. Anaan godhe ammaan dalagaa dhufeemi. Dubaan akka shafanadheeti nyaata wadaami Safaan maalaak. Keef maalak? Hin agartu rifeensa amma kunnaa keessatti hin deebisee mana agartu. Sa maalak naan jettaa deebitee? Keef maalak naan jette? Yaa jiruma akkamii qoonqoo sirriin nuun godhanii? Qola atiin tokko mee maaliin sirraa gammade yoo qoonqoo sirriin naa gootee kana na dura laayisee qulqullina hin qabaanne maaliin sirraa gammada? Inni bareedaa kunoo. Kun bareedaadha ammaa sitti bushaawaa qoonqoo rifeensaa keessaa qaba. Ati soogidda yoo hin gahin malee soogidda ni qabna likki qaba. Yoo rifeensi noo maali haa soogidda dhiisii mee? Hee. Soo dubbadhu haa Mustafaa inni kun soogidda rifeensa nagartu ati. Tasa keessa bu'ee yaadii. Isinuma irraa keessa bu'ee. Tasa keessa bu'ee haa dubbadhu haasa. Isinuma irraa Atiin kun keessa saayiba bu'ee. kiyyaa bara. Haa. Tasa keessa. Yoo haati mana kiyyaa qulqullina hin qabaanne qulqullina hin qabdu kunnoo haqatti hime haa akka horii gartee sirreessitu. Kiismee funaan isisni baay'ee. Ndaa jechuun dura maa mafnaan bal waan akkana wayii argee dura sanaan dura kan takka biyya takka. Haa akkam jaasa rifeensi akkamii keessa bu'aa Safaan namni alaadaa shafanatee dalagaati. Takkii waggaa lafa kaayee fidee lafa kaayee yoo qilleensa keessa isinii fide. Deemin khalaas. Fuudhii deemin godha. Lee mee maal ta'e nyaanni lukkuu. Khalaas fudhadhu deemin isin jeebar. Eessaan geessa gaa? Fudhadhu gaa deem nyaadhu qabaate. Namni akka nama godha. Akkam nama godhu siin nu godhee fudhadhu qoonqoo ta'e khalaas. Qabeeltina jirtuun obsaa dhabee siin jechaadha. Nyaadhu ree khalaas cidhaa kana yoo babaate cidhaa sana nyaadhu. Yaa akhi fudhadhu nyaata hin fedhuu khalaas maali? Eessaan geessa ree nyaadhu ree nyaatte yoo Nyaadhu atummaan hin fedhu nyaata hin daddarbini fuudhii deemin narraa. Fuudhi fuudhi achi dadhi fuudhi fuudhi. Hey, hoo mee sin garsiisaa fidi? Maal na agarsiisu? Hoo sin garsiisaa rifeensa? Maal? Rifeensa nagartu? Khalaas gadi naqaree keessatti hin ganna Gadi naqinii fidi. Leeshin fidan fidu. Fidi hootu gadi naqinii. Fidu khalaas nyaadhu jettee mokkam. Yalla fidi yaa Mustafaa laalu kunnoo yoo dhugaa kijibate. An kijiba na soo jirtaami? Macaatu mana godhachuu jirta maal? Mustafaa mee laalu rifeensa ni qabama mun qabu meeti. An kaniin ati Takka naan kana. argee dura takka keessa tasa keessa. Haa, yaa maali, yaa Ati gaa takka. Dhugaa dura waan kaatti sagartee jirta. Jechuun Mee dhaabu isuma harka argee. Ati dhalaadha ammaan tana qoy. Ati dhalaadhaan dhalaa miti. Doo rifeensa akkamii keessa bu'aa qoonqoo keessa si dura. Akkamiin dura keessa biyya Safaan buna isin jee isa bu'ee Ati dhalaa mi qoy ati? Akkamiin rifeensa keessa Dhiiraan bu'aa? siin jee anis dhaluma kaayee. Jechuun. Keefitti waan akkanaa naan jetta namarratti ati. Saba booyuu fee taa'u Nin bu'ee. maaliif boocha? Leesh namara waan akkanaa naan Jechuun jetta nama- Nama kun nama saayiba kiyya. Baatee maal qabaa nu jechuun. Saayiba kiyya haa. Safaan safaa taanaa dhishoo safaa jira. Jechuun sanii miti barummaa fira walla dhugumaan osoo inni Yaa jechuun takka safaataa kana sochi safaateen hin beekan. Osoo inni nama mul'isu baate sanii maal gaa garuu ammoo nama irratti hin jedhin gaa tanaaf inni saahiba tokko ani waan akkana waan namatti dubbadhu miti illee qabna. Akkamiin laallaa jette safaan nyaata kana bishaan. Khalaas hin taane dhugaa an si harkeetiin jiraame. Jaartii yoo nyaata qulqulleessitee qulqullinaan akkana si wanta hin jedhin tun jaartii miti yoo khalaas. Safaan waan akkanaan jee. Khalaas kaa jaartii miti ati bakka. Jaartii miti. Eeywa. Ani maal Nyaanni qulqullina hin qabu akkamitti dhalaan nyaata qulqullina qabu godhu qabdi. Ammaaliin sirraa eeggadha du'a maaliin hin boonaan. Bizeeriyyaan kiyya na bira dhufe rifeensi odoo keessa jiru maaliin hin boonaaniin kun. Jaartiin yoo qulqullina hin qabaanne maaliin hin boona. Haa addunyaa tanarra kasaaraan tanaa achi ni hafte. Safaan. Safaan jetti yaa Sama qabayya. Safaan waan akkanaaf raadiisi tamaam. Nyaanni kun waan takka hin qabu waan takka akka hin qabne illee abdiin qaba akkamitti nyaanni rifeensa qabu naan jetta. Maqaa kiyyaarra bartee koo safaan safaanii na gartuu mee ati ammaan tana. Mee ani tun akkamitti na gartuu mee eessa jira na agarsiisa. Mee maaliin hin boonaan sin jee Mee bara. na agarsiisa na agarsiisa. Mee maaliin hin boonaan jaartiin tiyya yoo qulqullina qabaanne maaliin hin boonaa jaartiin safaan takkasiin hangaan boosee ittisan. Eeywa Akkaan boosee hin taane alama guutuullee na beeka. yoo akkamittiin kana keessatti argaa. Namni guyyaa takka yoo nama duraa ta'ellee akkana waan akkanaan Bara jooya. guyyaa takka haati safana tillee kana. Guyyaa tokkichaan kun boruu itti deebitiimi. Boruus nama biraatiin fida. Arra Mustafaa hiriyaa keessummaa biraa yoon hin fidi yoo boru. Akkam gizeetu safaan mee rifeensi eessa jira na raadisi waan akkanaani. Akkana waan akkanaa. Mustafaan hiriyaa kiyyaani. Tillee jalli kaa'ame fi amma argataa jechuun. Afnaan maal ta'e boche. Afnaan sassabin maal ta'e. Yeey. Qabamni har'a. Qonnoon daawwattoota isin Yeey. Action. Afnaan maal ta'e biraanki goone. Afnaan hin boo'u jaa. Maa bocha? Kaameraa agartu. Prank. Wakka viidiyoon deemu jira. Ayyaan. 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 Yeey. خلاص كا. Gumi gumi gumi. Yeey. Kaameraa sirra jira laal. Si. Ayyaan. Yalla usuu. Yee takka. Daawwattoota ayyaana irra boochee biraankii nama darartee turte irraa kafalee irraa. Akkanaatti namarraa qabaran namarratti rifeensa keessa jiru ruuza horii daamna jettee ba'a. Daawwattoonni gisee hunda mee guyyuu irratti hin dalageettanii kiyyibdaati ayyaana irratti hin daleeytuu naan jaan. Saniifuu waa karaan dhufuun dhabe har'a tanaan si godhe dhiifama gaa. Dhiifama jiinaa daawwattoota. Dhiifama jiin har'aan tana atuu gisee hunda nama meeqa Raaheeli Mustariyaadha. Boo nama meeqa boo nama wayan bisteessa dachiirraa fixee bara. Dachiirraa fixee. Yalla dhiifama Namni jiin. waan nyaataanii nyaanni rifeensa qaba jee nama dura nama qaanyee isaa rifeensi keessa jiraate suutuma fuudheetuma suutan nama hima jaarsi. Namarratti akka irratti na qaanyeessite. Hordoftoota kiyyaaf marruu sha'u hedduu takka qonnoo Mustafaan haa galatamu Mustafaan na gargaaree piraankii addaa irratti daleenee irraa ayyaan hanqa boojifnuu takka achi dhiifama jetteemi. Egaa hordoftootaa fi kabajamtoota. Marruu sha'u har'a piraankii ani biraa quban qabne narra dalaganii ta'in takka narra dalaga jee ture yaadaa hin jiru ture garuu narra milkaa'ee jira garuu anis ammoo abdiin qaban shaalla biillaanii agartee haasofaa. Kanaafuu daawwattoota kiyya haa nyaannu illee isiniin hin jennu koottaadha waliin haa nyaannu ammaan tana hedduu takka galatoomaadha ayyaanis dhiifama jettee jirti galatoomii Mustafaa akkasumatti atillee galatoomi. Baay baay.